Jilli Pireezidaantii Baankii Daldalaa Itoophiyaa Beessaanoon durfamu magaalota gurguddoo Afrikaa Kibbaatti marii fi daawwannaa taasiseen turtii isaa Piriitooriyaa xumuruun magaalaa Keep Taawun dhaqe. Jilli kun magaalaa Keep Taawunittis diyaasporaa fi qaamolee adda addaa waliin mari'ate. Diyaasporaan Itoophiyaa guddina diinagdee biyyattiif gahee isaa bahuu akka qabu Pireezidaantiin Baankii Daldalaa Itoophiyaa Beessaanoo marii taa'ame irratti waamicha dhiyeessan. Maricha irratti Pireezidaantiin Baankii Daldalaa Itoophiyaa Beessaanoo lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan qabeenya isaanii biyya isaanii keessatti investi gochuu akka qaban gaafatan. Diyaasporaan maallaqa isaanii karaa seera qabeessan gara biyyaatti akka erganiif aappiin Connect Itoophiyaa jedhamu akka qophaa'es ibsaniiru. Baankichi miseensota diyaasporaa Itoophiyaatiif maallaqni hawaalaa mijataa fi ga'umsa qabu qusannoon onnachiiftuu irratti hundaa'e akkasumas liqiin dhala xiqqaa fi yeroo dheeraan mijaa'uusaa dubbatan. Kanaaf Baankiin Daldalaa Itoophiyaa liqii fi onnachiiftuu akka isaanii mijeessu waadaa galaniiru. Afrikaa Kibbaatti ergamaan addaa fi ambaasaaddarri aangoo guutuu Daliil Kadir diyaasporaan Afrikaa Kibbaa jiraatan gara biyyaatti akka deebi'anii investii akka godhaniif yeroo waamaman deebii ariifataa akka kennan ibsuudhaan Baankiin Daldalaa Itoophiyaa immoo maallaqni seeraan gara biyyaatti akka ergamuuf tattaaffii taasisaa jiru cimsee akka itti fufu gaafatan. Itti gaafatamaan waldaa hawaasa Keep Taawunii fi naannawaa ishee Tamasgeen Kattisoo gama isaaniitiin diyaasporaan carraa baankiin fide irraa fayyadamoo akka ta'aniif waan barbaachisu hunda ni raawwannaa jedhan. Jilli Pireezidaantii Baankii Daldalaa Itoophiyaa Beessaanoon durfamu daawwannaa fi marii isaa magaalota Afrikaa Kibbaatti taasise milkaa'aa ta'uusaa beekseera.